Maal jedhu? Akka jedhani yoo namni hannamaatiin jiraachuu barbaade hin danda'amu jedhe, yaadi kun isinii galeera. Hin danda'amu. Namni deebii qonnaa qotti siin jedha, tana itti duutee qonnaa yoo qotte qonnaan siin ta'u. Durii baradhu malee jedhee sira keessa hin baratiin siin ta'u. Mana Waaqayyoo dhiibee yoo si fide ati battee galta. Siin ta'u. ለምን? ለሰው ነው። በሰው ስለምትል ለያኛው ነገር ስኬታማ አትሆን። Yaada namaa waan deemteef, yaada namaan deemanii milkaa'uun jira moo hin jiru? Egaa akkasuma jedhan, sangaa ameessa biraa otoo qonnaa qotuu farsoo bishaan biraa hintala warra biraa isaanuma natti maayila eduma nagaya hintala maal biraa warra biraa farsoo bishaan biraa sangaa sa'a biraa otuma qonnaa qotuuti horiin achi jira, asiin harkisa, qambarriin itti taa'eera, diduu danda'a? Hin danda'u. Eenyutu akka hin dinne godhe ta'a? እግዚአብሔር ነው። Sangaa dandeessu amma otoo dabadda wal dabadda wal qabdan hin dandeenyu bahe. Kanaan dhiitee nu kuffisa. Hin dandeenyu. Amma asiin harkisa, gidduutti itti jira waan ta'eef, achi immoo jira yaadisaa. Lama ture amma sangaan kun, tokko sirratee qonnaan qonnee asii ijaarsi dabaddafa. Yoo inni iddoo sa'aa dhaqne achi harkisa. Asii immoo qonnaa qotuu isaa nafne humni isaas ba'aa jira. Intalli immoo gaafa warra ishee bira jirtu xinnuma abbaa mana shaxiin godhu. Qoy, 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 maali? Kottaa ijoollee koo jetti. Sanaa booda ijoollee ishee qabattee mana warra ishee galti. Mana warra ishee galtee booda anoo asitti na kutta miti, asiin yoo na qalteeyyuu ana hin galu abba jetti. Hadaraa naa kennaa. Hadaraa jedhee kadhata abbaan manaa. Kanaaf warra ishee bira hin ta'u. Fagoo yoo jiraatte garuu kana gama dhaqaa itti obsattee bulti. Yoo bulee immoo hin qabbanaa. Hin qabbanaa moo hin qabbanaa? Bushuu dadhabee dhume namni bee. Isa har'aa har'uma fixee dhume malee otoo walitti bushee ይፈታል። የማይፈታ ነገር የለም። በግ በቀን ጊዜውን ጠብቆ የማይሆን ነገር የለም። ጭራሽ እንጂ haa ta'u farsoon amma yaadi ishee achi jira. Intalli kun abbaa manaa ishee hin bitamne. Yoo inni immoo abbaa manaa sana dhiiftee mana warra isheetti galteen teenye achis nagaan hin jiru. ስለምናየው waan lama qabattee jirti. Asii achi kaffaa yaadi ishee asii jiraachuu barbaaddu rakkina as keessa galuu sana ta'e jechuudha. ብዙ አለ ብዙ nama baay'ee gashee baasa hin danda'amu. Kanaafiyyuu farsoo bishaan biraa immoo yaada lama qaba. Farsoo cimsanii bishaan dhiisanii yoo akkasumatti kaan hin jabaata. Jabaata moo hin jabaatu? Hin jabaata. Yoo bishaan bira jira ta'e immoo maal bishaan itti hin guutamuti mala abbaa isaati gar tokkoo isaa mi'aame malee gar tokkoo isaa bishaan itti dargaggooti abbayye hoo isa kana xinnoo ishee ugumee giiftii godhette. Maali kana uge? Sanaa booda immoo bakka sana immoo bishaan dash. Amma sana fuutee addooyyee gotte, addooyyeen baay'eedha sila. Nyaataaf dhugaatiif addooyyee baay'ee qabna. Qabna moo hin qabnu? Qabna, beektu na caalaa. Bunaaf ikkoo nama baay'ee qabna. Nama nu wajjin jiru garuu hin qabnu. Hin qabna? Hin qabnu. Otuma kennitu, otuma kennitu, otuma kennitu bishaan maal ta'a? Farsoon maal ta'a? Bishaan qulqulluu maal? Gaafa dabu maaltu ta'e? Bishaan cancabe, qirraariinsa maal isaa waliin isaan beekamu farsoomaa garuu. Kanaafiyyuu yaada namaatiin hin deeminaadha. Namni Waaqayyo qofaa qabatee jiraatu identity mataa isaa qaba. Eenyummaa mataa isaa eenyu fakkaatu. Eenyu duukaayyuu hin deemu, yoo du'e hin du'a malee. Eenyu wajjin deemaa jira? Namni Waaqayyo wajjin deemu mo'atama mo'ata. Ani Abuna Gabra መንፈስ ቅዱስ akkuma keenya nama miti, maa sadaqa jedhu warra beektan maal goota ammatti kan maal duukaa maaf rakkata dhiisi kottu maal akkuma keenya atoo akkasa taate otoo waa tokko taate paasterii taate maal taate taata jedhan malee hin taatu sana miti hanke. Kanaaf yaada namaan jiraachuun nu barbaachisu. Kan nu beeku eenyu? Eenyu? Kan nu jiraachisu eenyu? Kan nu ajjeesu yoo duune eenyu? Kan nu gargaaree nama nu qixxeessu eenyu? Waaqayyo. Isa kana akka beeknu barbaada Waaqayyo. Kaayyoo inni anaan beeka jechuun yaadee Ermiyaas irraa nuu hime garuu namni abdii akka har'a dhabu beeka. Waaqayyo hin beekamoo hin beeku? Beeka. Ammas itti hima. Akka umarraa abdii amma beeka. Maalii jedha namni? Gabaabsa isinitti hima dheeressu. Ashaboon kaleessa birrii 2 ture, har'a birrii 10 gale. Barbarreen 50 60 gale. Mijaani 200 gale quunnaan tokko. Bakka ammaa ol ka'iinsi gabaa nu fixeera, dhumuufi jedhee taa'aa jiran qophaa'ee. Maaliif qophaa'aa jira beektu? Dhumuufi isa jedhu. ምንድን ነው? Maaliif du'uufi ani jettee maaliif harka kennita? Waaqayyo jira, utuma gubbaarraa yoo gadi biddeen gadacha'uu baateyyuu Waaqayyo lafaa baasanii nyaachisaan jiru. Gubbaa marraa immoo saba Israa'eliin hin nyaachifne Waaqayyo. Mee kaleessa saba Israa'eliin Baraa Qaades keessatti nyaataaf dhugaatii guutuun laatee fi kan nyaachisaa ture. Har'a Waaqayyo nyaata barbarree ashaboof komatama moo? Komatama? Komatama. Hojjetaan mootummaa birrii isaa 5000, waan inni birrii gabaatti bitee nyaatu birrii 15,000, dhumuuf yaanii jedhan. Namni abdii kana keessa, kutannaa kana keessa akka jiru beekee Waaqayyo kaleessa si beekaa jedhe. Kaleessa kan jedhame sun maali? Ishee jettu ilaalla. Akka Kitaaba Qulqulluutti kaleessa jechuun ሰው ሳትሆን በፊት, nama osoo hin ta'in dura mogolee abbaatii keessatti si beekaa. Dhiiga yeroo turte si beeka. Nama akkati amma fakkeenyaaf gurraacha wayii diimaa taatee jirtani ture. Akkas taatee jirtu ta'a. Yoo lakkii ani warri faranjiitii yoo jettanis dandeessu. Dandeessu. Osoo kana hin ta'in dura inni aangoo garaa garaa argannu, inni addunyaa gaggeessaa jiru, inni biyya gaggeessaa jiru, inni mana amantaa gaggeessaa jiru akka lubaa. Osoo akka kanaa hin ta'in dura eenyu beeka? Eenyutu beeka? Sagalee kanattu baay'ee isinitti dhiyye. Beekamoo hin beeku? Waaqayyo hin beeka. Dulloomtee otoo ati lafa hin qabatin, gad jettee tirattee otoo ati hin ka'in dura, kaleessa gaafa bishaan turte garaa kee keessatti si beeka Waaqayyo. Otooma si beekuu kanarraas ishee dhiphoo irraa si baaseetu gaarii godhee hamma dullummaatti si eege. Isa si eegee isa si hamma kana si tiksee si tirsee si fide kan. Baakkootii kaasee mana kee siin ga'u ilmi kee. Qabeenyi kee hin qalladiin, makiinaan osii dhuftu baakkoo ka'ee manaa siin ga'u, asii kaasee manaa siin ga'u. እግዚአብሔር ግን 80 70 ይህን አይነት ሁሉ ጠብቆ si eegee si tikseetu 70 80 si jira. አትርሳ፣ ይሄ ነገርን አትርሳ። Isa kana, isa waggaa amma kana si eege, isa aangoo kinetii kanaan si ga'e, isa akka faarfattuu daa'imummaa, ijoollummaa, dargaggummaa keessa dabarsee asii si ga'e hin dagatiini. Yoo addunyaan badiif nageenya dhabuu lallabde hin dagatiini. Hin dagatiina. Mee ammayyuu isuma isinitti himaa jiru kanallee, sagalee Waaqayyoo kana hin dagatiina. Rakkina addunyaa irratti fe'amee koronaa maaloo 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 ብዙ ነገር ተባዝቶ meeqaan baay'ifamee baay'ifamee isa as namne kan dhiisi, በእግዚአብሔር እመን, Waaqayyoon qaban. Kaleessa si beeka kaa. Rakkatta otoo nama hin ta'in kan si beeku, kan nama si godhu. Amma nama jiraachisuu moo nama gochuutu cimaa? Nama ta'anii dhalachuutu cima jaranaa. Kanaaf kana beekaadha. Walumaa gala kutaan Kitaaba Qulqulluu kun yaada ijoo sadii qaba. Yaada ijoo sadii. Tokko, si beekaa. Yoom? Garaa haadha kee keessatti. ሰው ሳትሆን በፊት. Namni garaa haadha keessa.